Karaan tokkichi ati itti amantee fi akka filannoon biraa hin jirretti ati qabattee irra imalaa turte gaafa si harkaa bade dammaqii filannoowwan biraa hedduun akka jiran kallattii hundaan barbaaduu jalqabe. Duraanuu siitu akkasitti amane malee uumaan filannoo kumaatamaan lafa siif kaa'ee jira. Ifi ija qabattee maaliif hin agarreen ja'in? Jireenyi wanta dhaabbataa tokko kan fuula lama qabudha. Hadaraa kaleessi kee boruu keessi jala nyaatin. Wanni ati yaadde ta'uu dhabuun karoorri kee baduun abjuun kee dukkanaa'uun kan abdatte si ganuun kan facaafatte lafatti hafuun kan kennite deebi'uu dhabuun caalatti akka ofirratti hojjechuuf akka humna siif ta'u quba qabaadhu. Dukkanti dabarte ifa arraa si jalaan hagoogin qilleensi kaleessaa ifaa boruu si jalaan dhaamsin. Rabbiin kee ammoo waan sanirra siif caalu siif qopheessu malee isa ati harkaa qabdu gonkumaa si harkaan fudhatu. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu galuun nama dhibaa ja'a walisaa caaluun akka itti bahan malee akka itti galan hin beekanii jaa'amammaa isa Oromootis. Namni ati abdatte si ganuudha danda'a. Gaariin ati hojjette hamatti hiikamuutu mala. Jireenyi qormaata mataa isaa qaba. Qormaanni yoo jiraate ammoo yeroo mara carraa lamaatu jira. Hedduu laffaatee jirta ta'a. Halkan hirriiba hin qabne hedduu dabarsitee jirta ta'a. Onneen si cabxee boochee jirta ta'a. Maatii fi namoota kallattii garaagaraatiin milkaa'ina kee eegan hedduun jiraachuutu mala. Namoonni arra kufaatii keetitti qoflan boruu milkaa'ina keetitti akka harka siifdhaan godhuuf humna guddaa qabaachuu keetis sammuu kee keessatti qabadhu. Jireenyuma kanaatu akkana obboleessoo ni dukkanaawa, ni bari'a, ni oowwa, sitti qorra. Gadoo fi oloona qaba gaaraa fi lagaan guutame. Yeroo mara aduu miti, yeroo mara hin roobu, duumessinis yeroo mara hin jiru. Yoo ati hayyamteef kaleessa wanni jaamu bineensa guddaadha. Boruu jechuun ammoo ifaa abdiiti. Kana hunda cabsitee bahuudhaaf garuu filannoo tokkoo fi tokko qofa qabda. Inninis mataa keetiif waardiyyaa dhaabbachuudha. Yaada mataa keetirraa jalqabdee jettee hamii hofla namoota waca sareetiif gonkumaa gurra laatiin waan dhagahuu barbaaddu fi waan dhageessu si fayyadu qofa dhagahi. Yeroo jireenyi barumsa siif kan nu muydee gaafa qorumsa siif dhiyaatu hin baaragin. Nuutu hin gaafatin malee osoon dogongorin namni milkaa'e lafa tanarra gonkumaa hin jiru. Hanga if duuba mucucaatte san akka nama if dura utaaluuf deebi'etti itti fayyadami. Furga'ii bakka cabxerraa halaala bu'i. Akka boruus irra deebitee hin dogongorre waan dabre hin irraanfatin keessattuu dogongora kan kee hin irraanfatin. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment kun qophii keenya ilaalchaa fi jireenya ilma namaratti xiyyeeffatu qophii Forex Inspire jalqabee jira. Hanga dhuma sagantaa teenyatti nu faana turaan afeerraa teenyatan kabajaati Ambirraa Jamaali. Jireenya kana keessatti akkuma mo'achuun jirutti mo'amuunis ni jira. Guddachuun akkuma jirutti kufaatiin jira. Dinqisiifannaa, faaruu, deeggarsaa fi jaalalti akkuma jirutti qeeqaa, hamaa fi arrabnillee ni jira. Jireenyi wanta dhaabbataa tokko kan fuula lama qabudha. Gaddaa fi gammachuu, hoflaa fi boo'icha, milkaa'inaa fi kufaatiidha qaba. Jireenyi qormaata mataa isaa qaba. Qormaanni yoo jiraate ammoo yeroo mara carraa lamaatu jira. Milkaa'uu yookaan kufuudha. Dabruu yookaan ammoo achumatti hafuudha. Qormaata hedduu itti qophooyte, waan hedduu karoorfatte, waan yeroo hedduu hawwiidhaan eeggatte yoo dabartee argatte hedduu gaariidha. Garuu yoo kuftee fi dhabdees dhuma addunyaa tanaatii miti waan ta'eef humaatii miti. Akkuma yeroo hunda gaddaa fi kufaatiin hin jirretti yeroo mara gammachuu fi milkeenis hin jiru. Waan dhufee si mudatu hunda fudhachuudhaaf of qopheessite. Gaafa daldala jalqabdu akkuma milkooytee qabeenya horachuuf hawwitutti khasaartee waan qabdu dhabuunis akka jiru sammuu keessaa qabaachuun hedduu barbaachisaadha. Wanni guddaan garuu khasaaraa sanirraa of ittisuudha. Khasaaruun akka jiru yoo beekte malee immoo khasaararraa of eeguun hedduudha ulfaata. Gaafa jaalala jalqabdu akkuma nama jaalatte san kan kee godhachuu fi waliin jiraachuuf hawwitu sanitti guyyaa tokko sababa garaagaraatiin jaalala yookaan jaalallee san dhabuun akka dandeessu jalqabumurraa sammuu keessa kaayyadhu. Yoo akkasitti of qopheessite gaafa nama jaalattu dhabde akka hin miidhamneef si gargaara. Gaafa biyyarraa bahuuf murteessitu biyya itti deemtu sanitti waan baateef milkeessuuf akkuma hawwitu sanitti biyya haarawaa dheehitu sanitti waan si mudatuufis hanga danda'ametti of qopheessuun barbaachisaadha. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu galuun nama dhibaa ja'a walisaa caaluun akka itti bahan malee akka itti galan hin beekanii jaa'amammaa isa Oromootis.
wanni ta'uu qabu ta'uun isaanaaf waan ta'eef waan tahee dabree jijjiiruuf jettee jireenya kee kan fuulduraa ibsilaan balleessin osoo silaasiif ta'e akka ati itti yaaddatiif milkaa'e siifi maatiin keetis gammaddanii gaariidha ture yoo hin taanes garuu wanni biraa kan maatii kee ittiin boonsitu akka jirus yaadi namoonni arra kufaatii keetitti qoflan boruu milkaa'ina keetitti akka harka siifdhaan godhuuf humna guddaa qabaachuu keetis sammuu kee keessatti qabadhu jireenyuma kanaatu akkana obboleessoo ni dukkanaawa ni bari'a ni oowwa sitti qorra gadoo fi oloodha qaba gaaraa fi lagaan guutame yeroo mara aduu miti yeroo mara hin roobu duumessinis yeroo mara hin jiru rooban jaaladha jettee guyyaa aduu jijjiiruu hin dandeessu maaliif rooba jettee akka boombatti cufuunis waan hin danda'amne duumessi yoo si jibbisiise ol deebiteetuma rafta malee wanni ati jijjiirsu tokkollee hin jiru waan tahee dabreeti jijjiiruu hin dandeenyeef hin rakkatin boruu kee kaleessa keessatti hin qisaasessin arra keessa teessee kaleessa hin jiraatin yoo ati hayyamteef kaleessa wanni jaamu bineensa guddaadha boruu jechuun ammoo ifaa abdiiti hadaraa kaleessa kee boruu kee si jala nyaatin dukkanti dabarte ifa arraa si jala nagoogin qilleensi kaleessaa ifaa boruu si jalaan dhaamsin obboleessa kiyyaa obboleettii tiyya atummaa waan mudatte fudhachuuf of qopheessi waanuma fedhee fi akka fedhellee haa ta'u waan dhabde caalaa wanni argachuuf jirtu guddaa akka ta'e amaniiti eeggadhu kufaatii yeroodhaaf si gammachiisuu dhabuu mala gufuulee yeroodhaaf si rifachiisuu mala bu'aan xiqqaan lafaatii guddaarraa argattu abdii si kutachiisuutu mala namni ati abdatte si ganuudha danda'a gaariin ati hojjatte hamatti hiikamuutu mala kana hunda caalaa garuu isa kanarra guddaa kan fuuldura siif dhufaa jiruutu caala isa dabre guddaarraa isa dhufu xiqqaatu harka hedduudhaan siif caala rabbiin kee ammoo waan sanirra siif caalu siif qopheessu malee isa ati harkaa qabdu gonkumaa si harkaan fudhatu hedduu lafaatee jirta taha halkan hirriiban qabne hedduu dabarsitee jirta taha onneen si cabxee boochee jirta taha maatii fi namoota kallattii garagaraatiin milkaa'ina kee eegan hedduun jiraachuutu mala kana hunda caalaa garuu tilmaamni ati mataa keetiif kannaa turtee fi bakki guddaan ati ittiif eegaa turte dhiibbaa hamaa irraan gahuu danda'a kana hunda cabsitee bahuudhaaf garuu filannoo tokkoo fi tokko qofa qabda inninis mataa keetiif waardiyyaa dhaabbachuudha yaada mataa keetirraa jalqabdee jettee hamii hofla namoota waca sareetiif gonkumaa gurrallaatiin waan dhagahuu barbaaddu fi waan dhageessu si fayyadu qofa dhagahi mataa kee deeggari if dura duubaa fi cinaas ifumaa dhaabbadhu jireenyi qormaatatiin jeetiin jira ammallee qormaanni biraa dhufaa jira quba qabaadhu qormaata dhufaa jiru sirriitti of qopheessi mana barumsaa caalaa jireenya akka ajaa'ibatti nama barsiisa akkuma yeroo mara jiru barataa yoo jiraate barsiisaan bakka hunda jira qormaata lafarra jiru keessaa qormaanni jabaan ammoo qormaata jireenya si qortuudha sababni isaatis jireenyi barumsa cimaa waan siif laatu gaafa si qoros qormaata barumsa siif laataa ture saniin wal madaalu siif kenna barataan kutaa 8 baratu qorumsi barattoota kutaa 5 kennamuuf isa waggaa guutuu barataa beekeessaa qormaanni laatamaaf barumsa kilaasii mana barumsaa qofa keessatti hin eegin yeroo jireenyi barumsa siif kan muydee gaafa qorumsa siif dhiyaatu hin baaragin akkuma durarratti siin jee arra keessa teessee boru keessa hin jiraatin arra raftee boru hin sheenawin jireenya kee injifachuuf yoo of humneessitee fi jabaattee fuuldura kee itti fufte hanga xaarii keetiinuma argattaan shakkin hulaan takka ta yeroo mara deddeebitee ittiin baatee galtu yoo sitti cufamte foddaaleen hedduun akka banaa jiran yaadadhu karaan tokkichi ati itti amantee fi akka filannoon biraa hin jirretti ati qabattee irra imalaa turte gaafa si harkaa bade dammaqii filannoowwan biraa hedduun akka jiran kallattii hundaan barbaaduu jalqabe duraanuu siitu akkasitti amane malee uumaan filannoo kumaatamaan lafa siif kaayee jira ifii ija qabattee maaliif hin agarre hin ja'in wanni ati yaadde ta'uu dhabuun karoorri kee baduun abjuun kee dukkanaa'uun kan abdatte si ganuun kan facaafatte lafatti hafuun kan kennite deebi'uu dhabuun caalatti akka ofirratti hojjechuuf akka humna siif ta'u quba qabaadhu wanti mudate hundaaf harka kennitee jalatti nafin xiiqidhaan ka'iitii waan san caalu argachuuf tattaaffadhu dhugaadha wantoonni tokko tokko yeroodhaaf ni mudatan taateewwan hin yaadamne gurguddoo meeqa booda yeroo jireenya itti fufu agarre qofaatii fi badii meeqa booda jireenya keenya gaafa itti fufetti agarree jirra yoo if duuba deebinee yaadanne tokkoon keenya qofaatii hamaa keessaa baanee beeyna rakkoo hamtuu meeqa dabarsinee beeyna garuu erga dabre booda rakkinni dabarsine sun seenaa tahee walitti himaan jirru ammallee wanni si mudachaa jiru kanaan addaa miti beeki wannin ani yaade naaf hin milkooyne jettee
mataa keen koomatin abjuun koo naaf hin dhugoomne jettee gonkumaa ifin hin citin. Inumaatu yoo aartee miira hamaa keessa osoo hin galle aara kee karaa sirriitiin waan dhabde san argachuuf akka gaazaa yookaan bobaatti itti fayyadami. Hanga if duuba mucucaatte san akka nama if dura utaaluuf deebi'etti itti fayyadami. Furga'ii bakka cabxerraa halaala bu'i. Wanni fedhe haa mudatu tahee dabree bar wanni dabreemi. Kana booda maaltu itti aana maal godhuu dandeessa filannooleen biraa ni jiranii yoo jiraatan hamtuu na utubee abjuu kiyya biraan nagaa hajeeyiiti tasgabaayitti yaadi. Namoota gurguddaa milkaa'anii nuti dinqisiifannu kana hundaa dogongora milkaa'ina isaanii duuba jiru osoo laalle edaanuu ani waan dogongora sodaadhufin waan hedduu takka keessatti kufee hafe malee akka isaanii kanatti dogongoruu yoomii wallaale nu jechisiisa. Abjuu kee bira gahuudhaaf mo'amuu fi dogongora akka hiriyaa keetitti ilaaluu qabda. Nuutu hin gaafatin malee osoon dogongorin namni milkaa'e lafa tanarra gonkumaa hin jiru. Jecha waan dabre irraanfadhu ja'us namoota waliif galteen fudhatin. Sababni isaa waan dabre gonkumaa irraanfachuu hin qabnu. Akkuma reefu jireenyi mana barumsaa guddaadha jennetti wanni dabre hundi barumsa jechuudha. Kanaafuu waan dabre irraanfadhu jechuun barumsaan gaammaa jireenya irraa baratte irraanfadha jechuudha bar. Waan dabre hin irraanfatin garuu ofiin hin miidhin barumsa irraa baradhu. Ammallee irran deebi'a akka barus irra deebitee hin dogongorre waan dabre hin irraanfatin keessattuu dogongora kan kee hin irraanfatin. Barumsa dogongora keetirraa barattu eessatti illee hin argattu. Barumsa argatte ammoo jabeeffadhu qormaata dhufurratti itti fayyadami. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin keenya irraaf qabannee dhiyaanne kanan gammaa hordofaa turtan kana fakkaata. Qophii keenya Forex Inspire biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan nuuf tura.